بالليسوف هاكنوتي من دنداري كينيا برجنتي akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya hordoftoota amantaa islaamaa maraanuu baga ayyaana arafaa kan bara 2017 nagaadhaan geessan isiniin jenna qophii kanaan dhaabbataa tola ooltummaa keessaayyuu namoota araada garaagaraatiin qabaman araada sanaa keessaa akka isaan baaniif dhaabbatee fi egaa sanaan booda erga araada garaagaraa keessaa sababoota garaagaraatiin erga baaniitiin booda gara hawaasaatti deebisuu waliin tokko waliin turmaata taasifnaa isinis hagadhuma qophii keenyaatti kan waliin turtan kabajaan isin affeerreeraan waliin turaa gara keessaa seennee waa'ee dhaabbata kana ilaalaa turmaata waliin taasifnaa irra deebiidhaan ayyaana gaarii isin haa ta'u nu waliin turaa. Deemaa hangasuu gama ceetanii cufana mafgisaa diinii keessanii diiniif tattaafadhaa karaa hundaanii haada islaamummaan wal qabatanii karaanni dheerataa abdiin murtanii fuulduratti malee duuban laaltanii amaaman junuud alfidaa aciddu shabaaba liyawmin nidaa kabajamtoota daawwattoota keenya egaa iddoon itti argamnu akkuma jalqaba kaafne dhaabbata yimmalakatanyal kan jiru yookaan immoo na ilaallata kan jiru keessatti argamna. Egaa dhaabbanni kun namoota araada garaagaraa keessatti bobba'an iddoo kana dhufuudhaan akka isaan araada kana keessa ba'an deeggarsa garaagaraatu taasifamaaf jechuudha. Hundeessituun dhaabbata kanaas Neemaa Muzayyin jedhamti ishee waliin turmaata taasifna jechuudha. አመሰግናለሁ በምሳ ሰዓት ነው የተገናኘነው አዎ ምሳ ሰዓት ላይ ነው የመጣችሁት ደስ ብሎኛል ግቢውን አላሳየው ሰዓቲ በቆና ዱፍተኒ ነቲ ቶሌራ ሞራሲ አገርሲሴን ዴቢኔ ዱፍና ሞራ ከና አጋቴ ሰንዳበቲብኔ ሰናም ወደ ትሬብና ወልንትራ ይዝናኑበት ፀሐይ የሚሞቁበት ሻይ ቡና የሚሉበት ኢዶን ኩን ኢዶ ኢtti bashannanan aduu qaqqaammatan shaayiif buna itti jedhanidha akkuma argitu bakkichi baay'ee dhiphaadha namoonni jiran immoo baay'eedha በጣም ከፍተኛ የሆነ የቦታ ችግር አለብን ያው ይሄ ግቢያቸው ነው መዝናኛቸው ነው ሬዲዮንም ያዳምጡት ምን የሚሉት እዚህ ቦታ ላይ ነው ማለት ነው kabajamtoota daawwattoota keenya egaa kanaan booda iddoo keessa saammoo isin daawwatiifna akkasumas immoo sirna laaqanaa siin jira teenyees buna dhugaa ayyaana kabajaa waliin dabarsinaa nu waliin turaasina nuun hafe gonkumaa harkaan qabanneerraa ifa alamaa gaddeemuun hin jiru yoomuu oolumaa fuuldurat ka'aa deemnu ifa diinii keenyaa fi taageessinu Kana balleessuuf hakanuti min dandari Kenya borjannatati ይሄ ማረፊያቸው ነው ልጆቼ ኦርቶዶክስ ልጆቼ ijoolleen koo amantaa ortodoksii hordofan as keessatti boqotu Kana balleessuuf hakanuti min dandari Kenya borjannatati darba طواغيت شركي فقيسا دربا ربين توكي چونسا اسما قبا እዚህ ጋር እንግዲህ የእጅ ሙያቸውን ነው የሚያሳየው እኔንም ስለውኛል ያው iddoon kun ogummaa isaanii kan itti agarsiisanidha namni tokko anaanis nakaasiira na fakkaata ነሽ ብሎ ልጄን ሳለው አንስቶ ነው እንግዲህ እዚህ ጋር ስለው የለጣጠፈን ማለት ነው kabajamtoota daawwattoota keenya egaa iddoon kun immoo iddoo bulmaata isaaniiti egaa namoota kanatu asirra bula jechuudha egaa isaan dandeettii warreen guddaa qabanidha egaa haala kanaatiin egaa suuraa kaasaniiru ishii haala kanaatiin ishii kaasaniiru hin fakkaata ተመስላል inni kun kutaa warreen amantaa ortodoksii hordofan keessa bulanidha iddoon itti isaan immoo kadhatanis iddoon kadhannaa isaanii iddoo kana jira jechuudha እዚህ ጋር እንግዲህ ያው ጧትና ማታ ልክ ሜዲኬሽንም ወስደው ምንም ብለው ኦርቶዶክሶቹ መተው እዚህ ውስጥ ይጸልያሉ iddoo kanatti immoo ganama yaalii fayyaa erga argatanii booda amantaa ortodoksii warri hordofan asitti kadhatu Oleewwan mi ammas deemaa mi gochaan mul'isaa diinii islaamaa hojiin agarsiisaa haqaaf haqummaa hiika walqixxummaa kan bilisummaa ይሄ ቤት እኔ ያው አውስትራሊያ ነበር መኖረው ስመጣ ልጄንም ይዤ ነበር የመጣሁትና ከቤተሰብ ጋር ነበርኩኝ ani awustiraaliyaa ture kanan jiraadhu yeroon dhufu ilmoo koo qabadhee dhufeen maatii waliin jiraadha ture kun mana keessa jiraachuuf kireeffadhee turedha
yeroo dheeraaf ergan keessa jiraadhee booda ijoollee koo araadaan qabaman manan keessa jiraachisu yeroon barbaadu eenyullee natti kireessuu hin barbaanne. Akka tasaa namni mana kana natti kireesse waan na beekuuf maatii koo keessaa baaseen miyaas keessatti hambisee ijoollee koo kunuunsuuf taasisee jechuudha. ከራየሁበት የተከራየሁት ነገር ግን ራሴ የምኖርበት የነበረ መኖሪያ ቤቴ ነው ማለት ነው። ሲላፉ ጅሬኝህን ረፉድኒ ቀርፋን ቀበዳ ተከገብናኒ ደዳቁን hinjiru ገዳበተኒ ammas immoo kutaa kan biraa keessatti argamna iddoo ciisichaa jechuudha. nu kormatamnaan daranjaባታ እዚህ ላይ አሁን ደህና የሆኑ ለመውጣት የተዘጋጁ ልጆች እነሱ የሚያርፉበት ያው የነሱ ማረፊያ ነው እንግዲህ እንደ አቅማችን ማለት ነው። kunis iddoo boqonnaa ijoollee kootiiti. Ijoollee koo fayyanii ba'uu gaantu as bula. Waliigala ba'uuf ijoollee guyyaa 15 hafuuf iddoo boqonnaa kanaa tursiifna. erga fayyanii gara hawaasaatti yookaan immoo gara maatii isaaniitti deebi'u jechuudha. Ammas immoo kutaa kan biraas hin daawwachiifna. ifadini keenya fitageessinu dukana balleessuuf haakanuti min ሂጃማ ቴራፒ ዋግምት የሚሰራበት ቦታ ነው። Kutaan kun kutaa hijaamaa teraappii jedhama. Ijoollee dhiphinni itti dhaga'amu dhiigni isaanii xuraa'e karaa meeshaatiin qaama isaanii adda addaa keessaa akka socho'u taasifama. Sanaan booda gammachuu argachuun gara siistamaatti nuu galu jechuudha. ደስታን ያገኛሉ ወደ ሲስተም ውስጥ ይገቡልናል ማለት ነው። Gama fayyaa fi akkasuma gama afuuraatiinis kan deeggarsi isaanii iddootti taasifamudha. Egaa ogeeyyii fayyaatu iddoo kanatti jiru. Isaanis keessaayyuu dhiigni isaanii mataarra yoo miidhaa qabaatan dhiiga isaanii sana sochoosuudhaaf yookaan immoo iddoo madaa qabu sana akka fayyu taasisuudhaaf qaama isaaniirraas akkasuma iddoo deeggarsi itti taasifamudha jechuudha. Amma immoo kutaa kan biraas hin daawwachiifna. Ammas ይሄኛው ደግሞ የኢንዲቪጁዋል ማለት ግሩፕ ቴራፒ ሳይኮሎጂዋ የምትጠቀምበት ሩም ነው። Kun immoo ogeettiin saayikooteraappii kutaa itti gargaaramtudha. Kunis iddoo deeggarsi gareetti kennamudha. ነበር አሁን ግን ለልጆቼ ግሩፕ ቴራፒ ሐኪማቸው የሚሰጥበት ክፍል ነው። ረከይድ العدا فدان كبساودا برديني كينيا دنيا في لبو وهندا لاينا فدان كبساودا برديني كينيا እንግዲህ ባጭሩ በትንሹ ብዙም ያልጎበኘን Egaa gabaabumatti iddoo baay'een kan ilaalle jiraatanis ayyaana waan ta'eef fuulduratti bal'inaan daawwachiifna. እንኳን አደረሳችሁ። የኢቲቪ አፋን ኦሮሞ ፕሮግራም ከይመለከተኛል በጎ አድራጎት ድርጅት ጋር በዓል ሊያከብር መጥቷል። እንኳን ደህና መጣችሁ በሏቸው። jiru yomu oduma fuldurrat kaademnu ifadini keenya fitageessinu kabajamtoota daawwattoota keenya egaa keessa seenerraa egaa dhaabbanni tola ooltummaa kun namoota araadaa garaa garaa keessatti bobba'an akka isaan araada kana keessaa ba'aniif kan taasisudha. Egaa akkuma jenne sa'aatii laaqanaa irratti argamne irra nuyis egaa hundeessituun dhaabbata kanaa Neemaanis yeroo ammaa kana laaqana kennaafii jirti. Ishii gargaaraa turmaata waliin taasifna. Ayyaanni ayyaana gaarii isin haa ta'u nu waliin tura. deemaa qaxxaamura tabbaa fi garaa sululaa fi tulluu darbaa waa maraa deemaa qaxxaamura tabbaa fi garaa sululaa fi tulluu darbaa waa maraa deemaa hangasuu gama ceetanii cufa namaaf geessaa diinii keessanii diiniif tattaafadhaa karaa hundaanii haada islaamummaan wal qabatanii karaanni dheerataa abdiin murtanii fuulduratti malee duuban laaltanii amaaman junuud alfidaa aciddu shabaaba liyawmi النداء أعيدوا إلى الشرق سلطانه وذكوا محاصير كيد العدا daawwattoota keenya egaa akkuma isiniin jenne dhaabbata tola ooltummaa imalakkatanya yookaan immoo na ilaallata kan jedhamu keessatti ayyaana dabarsaa jirra. Egaa hundeessituun dhaabbata kanaas egaa Neemaadha. Neemaa Muzayyin jedhamti. Egaa ishiinis akkuma jalqabarraa argitan nyaata akkanatti warreen araada garaa garaa keessa turan as fiduudhaan egaa nyaata isaanii irraa dhiquu kunuunsuudhaan gaggeessite akkuma duraan argine. Egaa kanaan booda immoo maaltu jira kan jedhus waliin ilaalla. Neemaa abaltash ነበረ። አዎ በጣም እናመሰግናለን። አሁን የምሳ ፕሮግራም አልቋል። አሁን ደግሞ ቁጭ ብለን ቡና እየጠጣን የምንጫወትበት Amma sagantaan laaqanaa xumurameera. Amma
amma immoo teenyee buna dhugaa taphanna ayyaana kabajuuf qophoofneerra. እኛ ጋር ሁሌ ዒድ ነው ካለ ሁሌ የሚበላ የሚጠጣ ካለ ለልጆቼ ሁሌ ዒድ ነው። nu bira guyyaan hundi iidadha wanti nyaatamu dhugamu yoo jiraate ijoollee kootii iidadha garuu immoo amantaa keenyaan waggaatti iidni yeroo lama kabajamu ayyaana keenya isa guddaadha guyyaa addatti ilaalludha. kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa amma immoo teenyee waa'ee ayyaana taphachaa akkasumas immoo waa'ee dhaabbata kanaa haasaa turmaata waliin taasifna agadhuma qophii keenyaatti ammas nu waliin tura isiniin jenna. السلام عليكم نيناتشو عيد مبارك بلنان طواغيت في شركي فقسا دربا ربين توكي تشومسا يسوما قبا مخلوقني مخلوق ابو امال كبا إران ارقتني وفود الدبا يوباتن إبادة قلتني إبادة يوديمتن عيد العدها የአረፋ በዓል እየተከበረ ነው። አፋን ኦሮሞዎች ከኛ ጋር ናቸው። በጣም ደስ ብሎናል። ኢድ አላደሃን ከበጀማ ጅራ ኢቲቪ አፋን ኦሮሞ ነሞኑ ወሊን ጅሩ ባይ ኑቲ ቶሌራ ጅርቱ ነጉማ እንኳን አደረሳችሁ በገጊሰን አያና ከን በሬዳ አከም መኒ ኩን አከምቲ ላልተንስ kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa ayyaana dhaabbata tola ooltummaa ይመለከተኛል kan jedhu yookaan immoo na ilaallata kan jedhu keessatti kabajaa jirra egaa as namoota garaagaraatu jira amantaa islaamaa warreen hordofan jiru akkasuma kiristaanis jira egaa haala kanaatiin arafaa waliin kabajaa turmaata waliin taasifna akkasumas immoo hundeessituu dhaabbata kana Niimaa Muzayyin Faanas waa'ee dhaabbata kana haasaa turmaata waliin taasifna agadhuma qophii keenyaatti akka nu waliin turtan kabajaan isin affeerraa nu waliin tura. Alhamdulillahi kasiira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wa la kabajamtoota daawwattoota keenya egaa akkuma jennee egaa kanaan booda turmaata keenya kana keessatti egaa namoonni kun erga dhaabbata kanatti dhufanii booda maal akka argatan jijjiirama ofirratti arganii fi egaa hojiin gaarummaa akkanaa jiraachuun hagam fayyada kan jedhu waa'ee kanaa taphachaa turmaata waliin taasifna nu waliin tura isiniin jennaa jalqaba irratti garuu hundeessituu dhaabbata kanaa kan taate Niimaa Muzayyin irraa eegalla. በመጀመሪያ አፋን ኦሮሞ የኢድ አልአድሃ አረፋ በዓል ይመለከተኛል ለማክበር ስለመጣችሁ እጅግ አድርጌ በአላህ ስምና በይመለከተኛል jalqabarratti TV afaan oromoo ayyaana Eid al-Adha nu waliin kabajuu dhufuu keessaniif maqaa waaqayyoo fi dhaabbata tola ooltummaa ይመለከተኛል ijoollee koo as jiran as seenuuf qophaa'anii fi fooyya'anii ba'aniin isinan galateeffadha dhaabbanni tola ooltummaa ይመለከተኛል yeroo hundeessinu eeyyama Allah yookaan uumaa waan ta'eef tasa kan hundaa'edha jalqabarrattis obboloota sadii deeggaruuf jedhamee tasa kan hundaa'edha amma garuu galata waaqayyoo dargaggoonni 700 ol giddugala keenya seenanii dandamatanii ba'aniiru amma immoo damee qabnu lamatti dargaggoota 165 deeggaraa jirra erga hundaa'ee waggaa sadaffaasaati hojichi maallaqa humna nama baratee qophii ta'uu gaafata angaruu otoo humaa hin qabaatin kophaa koonee gale garuu hunda caalaa deeggarsa Allah waan qabuuf galata isaa dargaggoonni baay'een jijjiiramanii ba'aniiru አላህ እየረዳኝ አልহামዱሊላህ ኦልሞስት ሶስተኛ ዓመት ላይ ነው ያለሁት ብዙ ልጆች ገብተው ሲቀየሩ የሚቀየሩ ልጆች ስለማይ ብቻ በጉጉት ተሰራዋሉ ijoollee jijjiiramanii ba'an qofa wantan arguuf fedhiin hojjedha malee hojichi ni ulfaata ስራው ክብደቱን ለመግለጽ እኔ እንጃ ቃላት ያለው አይመስልም ከባድ ነው ዱካና በሌሱፍ ሃካኑቲ ሚንዳን ታሪኬኛ ቡርጀናቲ ከመላው ኢትዮጵያ ያሉ ኢትዮጵያውያኖች guutii Itoophiyaa irraa fi akkasumas dargaggoota amantaa hedduutu jira garuu baay'inaa musliimota ግን ማጆሪቲ ሙስሊሞች ናቸው araada kana keessaa bahuudhaan kanneen hawaasatti makaman illee baay'ee akka jiranidha kan shinnoo kaaftee jira warreen asitti yeroo ammaa kana galanii tajaajila kana argachaa jiran keessaa egaa baay'ee isaaniitu jiru isaan waliin immoo turmaata taasifnaa ammas waliin turaa siin jenna kanuti mindaan taarikeenya burjannatatti kabajamtoota daawwattoota keenya egaa namoota iddoo kanatti tajaajila argatan keessaa immoo isa tokko waliin turmaata taasifna
Tole walaa bar baga geessa ayyaana kan. Baga wajjin geenya ayyaana gaariidha. Ummata muslimaatiin immoo baga ayyaana idalaa wafaatiin bagatti singee jecha. Agamtee ergaas dhufteeti. Eegan nufi baatii lama ta'eera. Baatii takka naafa namni as galee baatii sadiidhaaf kan inni agaggamee ba'uu danda'u akkana jecha. Maal taatee dhuftee yaati yeroo dhufte? Yeroo dhufu araada adda addaan qaba. Araada jimaa qaba. Araada jimaa irraa bilisa ba'uudhaaf kan dhufe. Eessa ture iyyuu biyyi kee? Biyyi koo Ilbaabur mattu. Jimaan kun maatirraa na baaste akkuma kana fira na dhabsiiste waan adda addaatti na galchite jechuudha araadni kun. Kanaafuu araada kanarraa bilisa ta'e amma gara hojii kootiitti gara maatii kootiitti uummata kootiitti deemuudhaaf hin deemaa jechuudha. Agamsimi eenyu laata amma waan sun? Namiidhuu qofa utuu hin ta'in namummaa kun maalummaa makooyyuu na dhabsiisee jira jechuudha araadni kun. Araada jecha maalummaa makoo waan ani hojii hojjechuu qabu akka hin hojjenne hojiirraa addana baasee uummata biraa addana gochuun isaayyuu araada jechuudha. Na biratti miidhaa cimaa kan inni fide jechuudha. Diinagdeedhaan akka hin guddanne na godhe tokko lammee bakka hiriyoonni koo dhaabbatan akka hin dhaabbanne na godhe sadii hedduudha miidhaan ni qabu miidhaan araadni qabu taa'anii sa'aatii koo akkanitti gizeedhaan itti fayyadamne na godhe. Kana hundaan boodatti na hambise jechuudha araadni. Haaluma salphaatiin itti galtee jirti? Haaluma salphaa yeroo barumsaa barnoota irra gaafa jirru barsamuma barumsaan eegalee sanuma booddee nu wajjin dhannuma godhatee nu wajjin deemee jechaadha. Barachaa turte? Barumsa barachaa ture. Meeqa baratta? Yuunivarsiitii baradhee waggaa lama. Sababa jeequmsa addaatiif yuunivarsiitiin sababa kanaan nigdiitti hin galle. Daldala sana keessa otoo jirtuu araada kanaanis qabamaa jiru. Araaduma barumsatti jalqabee kuni gaafuma daldalatti seenu duukaa itti fufee arbee koo bareeddatu koo na fidanii asin seenee jira jechaadha. Atoo bira dabartee maatis rakkifteetta gaa? Maatis rakkisee akkasana ture maatis rakkisee. Achi amma as dhuftee ji'a lama taateef? Ji'a lama ta'eera. Ji'a lama kana keessatti amma fooyya'insa argatte? Fooyyinaan qabu amma duraan gaafa araada kana fayyadamu fidi fudhadhu naan jedha waan adda addaa itti deddeebi'e kun hunduu sabistaansii kan fayyadamuuf na barbaachisaa jechuudha. Amma gatiin meedikeeshinii fudhadhuu fi qoricha adda addaa gatiin fudhadhuutti deemuuf narraa dhaabbatee jira jechuudha. Amma na barbaachisu fedhiin sana keessaa badee jira jechuudha. Namni tokko tiriitimantii kan inni argatu afaan wal dubbatanaadhaan waan inni dubbate keessatti kan inni dhukkubni isaallee argamu. Kana hunda kan dabarsuu qabnu dooktarootaa wajjin saakaatiriistootaa wajjin gatii ta'eef kana hunda yeroo hunda dooktarootaa wajjin dabarsinaa jechuudha. Kanuma keessatti lammaffaan immoo amantaa keenyatti illee boodatti hafaa akka hin taane duraan namni araada keessa jiru dhimma amantaa keessatti illee boodatti hafaa. Amma yeroo sana yeroo nuyi amantaa keenya irratti boodatti hafne sanallee iddootti deebifannee nama amantaa taanullee nu gochaa jira jechaadha. Neeyimaan hagam isin kunuunsi? Arbee keenya arbee akkuma haadha ofee jechaadha. Akkuma arbee keenyaatti nu kunuunsite jechuudha Neeyimaan. Kaayyoon Neeyimaa ሰው ወደ ዓላማው መመለስ አለባት ነው እሷ ግባ አንድ ጀችሴን ጀቱ ነምኒ ካዮ ሳት ዴቤ ሆጂ ሳት ከን ዴቤ ሆጂ ሳት ንካን ሆጂ ሳት ነምኒ በሩም ሰሳራ ዳንኩ ተልፈ በሩም ሰሳት ገሉ ቀባለ ከን ሴን ጀቱ ነምኒ ካዮ ሳት ገሉ ቀባለ ከን ሴን ጀቱ ኢሴኔቹን አሃድመ ቢያትቹ እንደንዳ ዋን ሴና ስትኑ ታስት ዋን መዳቲ ኔማቹ ነው ወዳለ ወላሂ ረቢ ሜሴ ኑ ፈዴሬ ሱምቢሴ Kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa amma immoo warra kan biraa waliin turmaataa taasifna egaa dargaggeessu kun egaa dargaggeessa araada keessa galuudhaan sanaan booda immoo ergaa as dhufee fooyya'insaa taasisaa jirudha. Egaa ammas gara fooyya'insaatti deemaa sin jira waan jedhudha nuu kaaseera. Ammas immoo warra biraa waliin turmaataa taasifna ayyaana gaarii isin haa ta'u nu waliin tura. Deeman deemnaanii faana saalihoota duuka buunaanii hin hafuu qormaanni rurruuf miidhamni sin lafuu jireenyi hin rafuu dinni qarriffaan qabadhaa takka qabnanii daddaaquun hin jiru gadhaabattanii. Maqaan kiyya Jamaaluddin Shifaan jedhama. Bakki dhalattu Aggaarotti dhaladhe. Suusii badaa natti ture. Diraagis suusii caatiis waadan ture. Alhamdulillah as galeedha amma fayyeen taa'e. Akkam ture seenaa jalqabaa sana yeroo araada ture sana maal barattaayyuu maal hojjettaayyuu miidhaa maal sirraan ga'ee sana mee nutti himi? Badhaan miidhame ollaa firaa nan dhabe. Jaalala kun nan dhabe waadan nan dhabe. Toto maatii bira jirtutti immoo akkamittiin itti galtee araada? Asitti dalagaan ture.
Finfinneetti mootoriin hojjedha. Mootoranyaa diraayivarii. Mootoriin qaba. Mootoriin hojjedhu jedhee suusii keessa galle. Mana achumaan asin na fidanii na galchan. Badaan hojjedha. Mootorii markaatoo keessa hojjedha. Dhiisee bakka asumatti suusii keessa galle. Ijoollee araadummaa manaamin jedhee. Isin jedhee bakka duruyyummaa ittiin galle. Achumaan akkasitti ta'e asitti uffannee gadhe. Miidhaa maal sirraan ga'ee laata? Sammuu namni watti natti wal makam. Suusii badaa natti danate naan bakka walitti nama natti wal makam. Nama tokko nama sadi natti fakkaate. Alhamdulillah amma fayyeera. Akkamittiin dhageessee immoo akka namoo dhufuu immoo dandeessa? Jarri faazariin doyeera jarri maazarii waan arge silkiidhaan haasa'anii biraazarii na galche. Tun beekun na dhoksee na galche. Surprise na godhe achumaan as galee waada nu baxabbateera kaateena caccabsee gaanii caccabsee hin beekti isinis afoo jecheeshe alhamdulillah amma nagaa. Maaliif siidhanii amma kana kaateena caccabse? Narrabbash mana nageessiin nan jedhaani mana nageessiin si wajjiniin ollalaan jedhani nan as boka ka'an. Achumaan gaanii caccabse afuuna jetteetti. Nambita gazallo. Yeroo sana maaliif lolaa turte jechuun xiqqoo beektaa? Suusii fidi nan jedha. Suusii caatii isaan dinicha diraagis. Yeroo as galtu sana. Fidi nan jedha. Anammoo waan boonsa isaa asuma ta'e waan boonsa fidi nan jedha. Achuma bakka isii wajjiniin lolla. Siilaa waadanu alhamdulillah rabbil alamin waadanu goonee naarii nu gootee taas alhamdulillah ፎቱሪላ ጀማል አሁን አልহামዱሊላህ እንዲ ምናልባት ያላየው ሰው የሚያምን አይመስለኝም እንደዚህ አይነት ሰው ይሆናል ብለህ የምትጠብቀው አይነት ሰው አልነበረም ጀማል ገለተሳ አማፈየራ ነሚ ዱራን ኢሳይን አርኪኔ ዋና ማኑነቲን ፈካቱ ነሚ ዴቢ ያከስታ ጀዴ ያዴን ቱሬ ነማሃማ ነመሎሉ ነመተሱማ ሶሶቦ ሂንደንዴኝዳ ኦፊስ ተኤ ነመስሚዱፍ ነመዴሙ ቱሬ ኑበረቲ ነመባዬ ረኪሱ ጨንጨላን ሂና Cancala saddeetii fi sagalii ol kuteera anaanu akkamitti akka kutu na dhiba nuti cancala jira jedhame gatii qaaliin binna inni sekondii keessatti ofirraa kuta uffata ofirraa baasuu barbaada nama baay'ee reeba ana qofatu isaafe jechuun ni danda'ama anaaf jaalallii fi kabajni qabu gaarii ture har'a galatasaa nama gaarii naa ta'eera inni mana keenyatti allaan nama raajii irratti hojjetedha ለዛ ሆኖ ግን ለኔ የነበረው ፍቅርና ክብር ጥሩ ነበር አልহামዱሊላህ ዛሬ ይሄው ምርጥ ልጅ ሆኖልኛል አላህን አመሰግናለሁ አላህ ተአምር ይሰራበት ልጅ ነው እኛ ቤት ሱሲን ነርካበ ይራማ ሱሲ ተኮ እንጅርቱ ባሴር ቆሻሻ ገቴር አልহামዱሊላህ ሁምኖ የሳርፈ ካቴና መከነች ጭሩ ታም ሙጂዛራ ግላ ረቢስ እንጭጭርቴው እንደሺ አከሚት ይላል ተላተ ወጂሽያቲ አይ እሱማ አይነገር እኔ ናሳም ወዳ ናሳም ነኒ በቃ ዋሱ ሲገና በቃ ሰሙዳና ባሱ ሱሲን ዋቱ ኩንፈየዱ ጆሌ ፊታርቲ ደለጋ ወያ መታላ መታመለ ዋቱ ኩንፈየ መታ ቦቦፍት ሱሲና ዲና በቃ ግኒስ ሞቶማኒስ አተቆጣጠሩ ዋጫቲ ዋሻ ጋንጃ ጋና ዋሽሺ ሰፈረከ ሰላ ربنا عباس مازر السلام عليكم بقوجين سيجي عيد مبارك عرفة مبارك Hordoftoota amantaa Islaamaa maraanuu baga ayyaana Arafaa kan bara 2017 nagaadhaan geessan isiniin jenna. Egaa iddoon itti argamnu akkuma jalqaba kaasuudhaaf yaallee dhaabbata yimmalakkatanyaal yookaan immoo nagalcha na ilaallata kan jedhu keessatti argamna. Egaa dhaabbata kana keessatti namoota araada garaagaraa irratti bobba'an yookaan immoo araadaan qabamantu iddoo kana keessa galuudhaan sanaan booda erga fooyya'insa agarsiisanii gara hawaasaatti deebi'u jechuudha. As keessatti kunuunsa baay'ee isaaniis taasifama. Egaa mana kana keessatti turmaata taasisaa jirra. Ammas nama tokko waliin turmaata taasifna keessaayyuu nama mana kana keessa ture jechuudha. As keessatti maal argate erga dhufee yoo jijjiiramu maal fidee kan jedhu isa gaafannaa mee wala barru baga geesses. Baga wajjin ganya maqaan kiyya Muhammad Zakir jedhama dhaloonni koo Jimmaatti dhaladhe. Tole mee maal fakkaata ayyaanni maame?
Alhamdulillah barakkuma argitan bareedaadhaan dabarsuu jirra. Kanaan dura siyaasatti ayyaana yeroo lammaffaa kooti dabarsuun ayyaana irratti haala gaariidhaan dabarsuu jirra. Ati akkamittiin as dhufuu dandeessila? An kanan as dhufuu danda'e araada adda addaatiin dhufe dhugaatiillee nan dhugaa hashiishas nam fayyadaman ture. Waggaa 4-5 keessan ture biyya alaan jiraadhan ture kanaan dura Dawud Afrikaan jiraadha ture. Achittan baree dhufe ergan baree dhufe araadni kun natti cimeennaan asii maatiin koo na fidanii dhufanii turan waggaa lammanarraa jechuudha yeroo sa'aadhuma kana yeroo Arafaa as jiraadhee natti tolee ji'a 4 taa'een bahee achi akkam baheen namoota adda addaatii wal qunnamee dalagaas jalqabeen ture san booda amma deebi'ee re'aabsii natti ta'ennaan gara kana isheetti bilbilee akkamuyyaa akkana suusiin qabeera gara suusii keessan jira maaloo yasi bira dhufee yaalamuu nan danda'a jennaan waa tokkoon siinaan jettan jiru qaxxitaa maallaqa na ergitee akkanas dhufu na goote kottu rakkinan qabu yoo rakkinni si mudates kan maallaqaas rakkinan qabu jettee maallaqa na ergitee gara kana dhufee amma si biratti yaalamu jira haala addaatiin jechaadha. Baay'ee miidhamaa turte yaati? Baay'ee miidhamaan. Araadni akkuma beekamu gaa sammuu keettis ni fixa maatiidhaanis adda si godha. Sooshaala si baasa namoota naannoo sana jiran keessaa adda taata namni yeroo araada adda addaa ispeeshaalii waan akka hashii kana fayyadamtu namni ofitti si fudhatee maaliif kana keessa galtee akkamitti kana taata jedhee kan si gaafatu hin jiru. Waan ati dabalataa waan kana beektee beekaatuma nama miidhuudhaafis maatii miidhuudhaafis maallaqa ofirkaa qabaattee gootu se'ee si ilaala beektee namni ofitti si haamee kana maaliif gochuu dandeesse maalirraan kaatee kanatti galte jedhee sitti dhiyaatu hin jiru hundinuu uf dhufee namni kun narraa baasaa natti hin fedinaa natti ofitti si qabee namni si naasa'u hin jiru maatiirraas jalqabee jechaadha. Kan dandeessi wajjin falmee waggaa dheeraa ta'u yoo haadha kee obboleettii kee obboleessa keeti namni bakkee yeroo xiqqoo si ilaala achi ignoorsi godha bakka ofirraa si baasaa kan si duuka rakkatee cinqabu maatiidhaaf lammaffata immoo akka maatiitti kan ilaallu obboleettii keenya naayimaatiyyuu nu ilaalee jaalalas nu kennituunis nu kennitee dhukkuba kanarraa akka nu baanus saayikaatiristoota doktoroota amantaa keenyaan illee ruqaa kan jedhamu jira sanallee nu kennite kan nu yaaltu isheedha jechuudha isheen amma fakkeenyaaf yeroo lammaffaadhaas dhufuun koo siin jedheera yeroo lammaffaa giseen dhufu akkana maaliif taatee kanaan dura akkana turtee maaliif kana keessa deebiteettee fuula nan dhawwanne marhaba baga dhufte maashaallah rakkinan qabu dhufuun kee ati of yaaluun kee bareedaadha ammas of eegii of yaali jettee carraa kana ilaaltee amma dhufuun koo ji'a tokkoof gara guyyaa 15 ga'eera bareedaan jira yaalamaa jecha duraan ittiin hin falmaa ture kana keessan galu jedhee nafsiyyaa kootiinis waliin moggataan ture garuu yaa'u dhumarratti gara jarri ofitti na furatanii gara jara bira taa'utti danda'eera jechuudha. Kanaafuu amma dhiibbaan hiriyaa gama ulfaataadha jettati. Dhiibbaan hiriyaa badaa ulfaata jechuun amma fakkeenyaaf ati nama 4 nama hojii hin qabne biroo teesse nama hojii hin qabne nama 5ffaa taataati. Nama hojii qabu nama 4 bira immoo deemte nama hojii argatu nama 5ffaa taata beektee amma yeroo ijoollee sana bira deemu warri sun kanaan dura baraniirus beektee akka kiyyaati miti. Dalagaa jiraas araada jiraas walqixa deemsisuu hin danda'u namoota turan jechuudha kana wajjin ani immoo wanta sana gochuu hin dandeenye kan at same time kana wanta sana keessa galuu danda'e re'aabsinatti ta'uu danda'e hiriyoonni koo yeroo wajjin biraa gammadanii wanta adda addaa godhan anis yaa akka dargaggummaatti wanta sana keessa galuu danda'eera jechaadha garuu miidhaan isaa baay'ee maatii irras ikoonomiis sammuu keetis namoota birattis fudhatamnatti qabdu baay'ee gadaanaa ta'a. Ofitti hin gaabbine re'atam. Baay'een ofitti gaabbe an garuu ammas akkan ofitti gaabbe of abdii kutee hin taane obboleettiin kiyya akkan sitti obboleettiin keenya naayimaan waldaa kana keessatti bilbilaan gaafadhee dhufuu nan danda'a jennaan hayyee rakkinan qabu kottuu an si yaaluudha dubbatti hin jedhu an ijoolleen ati maatii kooti kanaan duras kanan si yaale akka maatiitti akka ijoolleetti si ilaaleetan si yaalaa ture kottu si yaala waa tokko rakkinan qabeetu carraa kana namni namaa kennu hin jiru attaallee kan tiraanispoortii jechaadha isheenaa kennitee naan dhufee asitti marammaramee deebi'ee ol seene jechuudha carraa kana immoo eenyunu namaan kennu namoonni naannoo keetti sii kennuu hin danda'anu maatiidha yoo kenne kan sii kennuu danda'u kanan jechuu barbaadeef maaliifi sammuun nama tokko bade jechuun naannoo kee keessa wanti jiru guutuun bade jechuudha. Soshaalii kee keessa namni jiru guutuun bade jechuudha. Mootummaa namni tokko jechuun mootummaa jechuun nama tokko kan biyya bulchu jechuudha. Namni tokko sammuun isaa bade jechuun araada irratti bahe jechuun carraan inni qabu
guddinni inni qabu abdiin inni qabu guutuun kutamnaan namoonni naannoo sinjeeqamu maatiin sinjeeqama biyyi sinjeeqama jecha isheen immoo sammuu kana yaaltee abshiruu guddatta bakka namni ga'e singeeta gaa'elatti singeeta ati garuu jalqaba of sirreessi jettee nu duukatee akka maatiitti nu ilaaltee akka haadhaatti taate akkuma argitu ayyaana kanas amma kan waanuma namni argatu manatti argatu guutumaa guututti argannee baane wanta nyaannus guutumaa guututti nyaannee baane hammaan kana guyyaa 10f sooma jiraam sooma kanas illee utuun guddisiisin of fedhiidhuma keenyaan soomu jira guyyaa 10 jecha kanaafuu amma dadhabbii ishee kana duubatti deddeebiftaari ammas hammaan boodan deebisan kana dura deebiseeyyuu dadhabbii ishee deebisuu waanan hin barbaanne fanitti bilbilee araada kana keessa seenaan jira maaloo yennaan kottu jettee na yaamte amma deebi'aa amma dadhabbii ishee kana immoo rabbi haa ilaaluuf hin jedhaa rabbi isaa qajeelchuuf hin jedhaa anis illee hamman danda'een waanan danda'e godhee ofis qajeelchee bakka isheedhaa wanti guddaan wantati guddaa gootuuf jechuudha obboleettii keenya ati bareeddee bakka guddaa yoo qaqqabdeef isheedhaa sakkeetii bareedaa jechuudha saksasii taateetti jechuudha waa biraa wanti siin sirraa feetu hin jiru wanni siin sirraa feetu tokko ati geessee gaa'elaa argattee hojii bareedaa argattee bakka guddaa geessee yoo si argite isheedhaa gammachuun guddaan tirfiin si isa jechuudha bakka hojii kana irratti kan isin argattu ati saksas taatee ilaaluudha jechuudha ኦልሞስት ከ700 በላይ ከወጡ ልጆቼ አንዱ እሱ ነበርና በጣም ተስፋ ማደርግበት የምተማመንበት ራሱንም ቤተሰቡንም ሀገርን ይጠቅማል ብዬ ijoollee koo naannaa 700 itti fooyya'ee ba'an keessaa inni isa tokko ture nama nabdii irratti gatuu fi itti amanu ture garuu dhimmi sammuu adeemsa yeroo hunda hordoffii jaalalaa fi waa hundarraa of qusachuu gaafata namni nu bira dhufee fayyee hin baane hin jiru garuu rakkoon jiru yeroo ba'an rakkoon naannawaa isaan jiraatanii jira yeroo asii isaan ba'an namoonni akkuma yeroo araada keessa turaniitti ilaalu hawaasa biras maatii biras rakkoon kun jira hordoffii as ture sana yeroo dhaban bakka duraan turan sanatti deebi'u inni amma murteesseera wanti guddaan immoo murteessuudha baay'ee naman jaalladhu kabajuu fi abdii irraa qabudha asittis mana kana hoogganaa ijoollee gargaaruun kan namaddii dhaabbatu isa amma kun dhuma isaati jedhee yaada galatasaa sammuun isaan tuqamne ነው ኢንሻአላህ ካሁን የመጨረሻው ይሆናል ብዬ አስባለሁ አልহামዱሊላህ አእምሮ አልተነካም itti deebitaari am amman bulama dhuma jechuun taabbii maatii kiyyaas taabbii kootis taabbii seesillee addaan kutuun barbaadu amma gara dalagaattis galee kan dhumaa kooti kun amman booda yoo rabbina gargaare gara maatii koo gargaaruu irratti hin deema malee gara suusii irratti piroograamii isaa fixadheera wanti hundinuu keessaa beeras badaadha miti amma raanni kun suusiin kun badaadha jechuun akkan sitti mee har'atti sitti mul'achuu dhiisuu danda'a mirqaanaan deemtee gara waanuma salphaatti ilaaluu dandeessa akkuma isin jette garuu wanti kun bulaa yeroo deemu gara sammuu keetitti galuu danda'a sammuun kee tuqame jechuun immoo abjuun kee guutuun sirraa dhaabbate jechuudha dargaggummaadhaan immoo eenyunu future isaa irratti wanti inni yaadu hedduu jira beekte wanta sana immoo argachuudhaaf sammuun isaa nagaa ta'uu qaba sammuun kee nagaa taanaan maaluu bakka kamuu qaqqabuu hin dandeessa kanaafuu hiriyoota kootis ta'ee namoota biyya koo keessa jiraatanis kan biyya koo keessa hin jiraannes kanan gorsu araada kanarraa itti of gorsanii of dhaabbatanii jechuun bakka hisaaba isaa hojjechuudha wantinuu araada kanarraa waggaa 10 waggaa 5 wagguun taa'u maalin argadhee maalin irraa tirfiin isaa maalin tirfiin koo jedhanii isaa hojjechuudha maalin dhabe immoo sanaan tokkoffaa wanti guddaan maatii dhabda haadha keessi wajjin cabde dhabda abbaa kee dhabda obboleettii obboleessa kee dhabda namoota ollaa kee jiran dhabda namoota akka shillee immoo dalagaa kanarra jiranis yeellaasisuu ta'a beekte kanaafuu yennaan namoonni bakkee jiranus kanas keessa jiranus hiriyoonni koo kanan gorsuu barbaadu araada kanarraa hogguu baanus cimnee gara araada kanarraa wanta nu araada kanatti nu galchuurraa baqannee teenyee maatiin keenyas hundinuu bakka gaarii akka nu qaqqabnu barbaada maatii keenyaafis bakka guddaa qaqqabnee akka geenyu barbaada jechuudha gara biraatii wanta jechuu barbaadu obboleettiin keenya Na'imaan amma nutti fakkaata malee hojii xiqqoo miti inni siin hojjetan nama kana hunda argitu miti namni tokko bilbila yeroo 3-4 yoo sitti bilbile hammanni nama cinquun beektaa isheen immoo kanarra dabarfattee nama sammuun isaa likkii irra hin jirre nama suusii irra jiru nama dhawaa akka obboleessi koo Jamaal amma jedhe sansalata kutuu jira maaltu jira nama akkasii sana abshir mucaakoo rakkinan qabu borin jijjiiramta itti tasfaa namaa kennituun hadha kunuu namni hundinuu jijjiiramee jira alhamdulillah namoonni akkana miidiyaa kana hojjettanus gara mootummaatiinis namoonni qunnamtii qabdan waldaa kanatu deeggartanii gara fuulduraatti waa cimaa hojjetti jedhee yaada. Namni si lafuu jireenyi hin rafuu dinni
Qarrifaan qabadhaa takka qabnanii daddaaquun hin jiru gadhaaba. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa dhaabbata tola ooltummaa kana keessa egaa namoota baay'eetu iddoo garaagaraa fi akkasumas immoo amantaa baay'eerraa kan hirmaatanii egaa obboleessi keenya kunis egaa amantaa kiristaanaarraa dhufuudhaan iddoo kanatti yaalii argachaa jira. Iski inni taa'aq. ስሜ አለማየሁ እባላለሁ። ስመጣ ትንሽ ጥሩ አልነበርኩም። አለማየሁ እንጀዳማ ቢሾፍቱራን ኑፌ የሮ ዱፉ ጥቆ ጋሪ ሂንቱሬ ኤርጋ ቱሬ ደንደማቻን ኑፌ ኦፊተን ዴቤ ቱርቲኮ ጉያ 45 ኬሰት ጅጅረማ ጋሪ ፊዴራ ፉልድራፍ ሞ ዴገርሳ ዋቀዮን ጋሪ ታጅዴ ያዳ ነኢመን ነማ ጋሪዳ ነማ ኩኑንሲቲ ነማ ሁበቲ አከሱመት ኢላልቴት ነማ ሁበቲ አኒ ዱጋን ሲንጀዳ ነማ ጋሪዳ በጣም ጥሩ ነው። በጣም ጥሩ ሰው ነች። የእውነት ነው ማለት በጣም ጥሩ ሰው ነች። ፋዲኒ ኬኛ ፊታጌሲኑ ዱካና በሌሱፍ ሃካኑ Kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma isiniin jenne egaa warreen kun naannolee garaagaraa irraa warreen dhufanidha. Naannoo Somaalee, naannoo Affaar, Tigraay, Oromiyaa fi iddoo baay'eedha. Akkasuma magaalaa Finfinnee fi iddoo biraatis warreen dhufantu as jiru jechuudha. Amma immoo nama Affaar irraa dhufe tokko waliin argamna. Iski inni taa'u walaa bar. Isi Abdulqaadir Baalaalla. የመጣሁት ከአፋር ሰመራ Abdulqaadirin jedhama. Affaar Samaraa irraan dhufe. As kanaan dhufee sababa araadaatiin amma galata Waaqayyoo dandamachaan jira. Haala gaarii irrattiin argama. Asii bahee gara hojii tan gala. ከዚህ ወጥተው ወደ ስራ መግባት አለብን። ወደ ስራ ኢድ አልአድሓ ሰላም ጉፍቴኒ እንኳዕ ሰላም ጉፍቴኒ ምዕኩ ሰላም ጉፍቴኒ አርሒ Kabajamtoota daawwattoota keenyaa ammas immoo sababa biraarraa walaayittarraa nama dhufe tokko waliin immoo turmaataa taasifnaa. Iski inni taa'u መጀመሪያ መሐመድ እባላለሁ ከወላይታ ቦዲቲ እንደገና የተወለድኩ ነው መሰለኝ። መሐመድን ጀዳማ ወላይታ ቦዲቲ ራይ አኒ ዋን ለማታ ደለደነት ፈካቴ አራድኒ ባየ ነሚሌራ ማትራ ነባሴራ አለም ቡላ ቱሬ መርጋፊ ዲቺፋ ከሰረፋ ቱሬ sababa dhugaatiin Naayimaan na da'uu baattus haadha kooti. Ergaan dhufee jijjiirama guddaa fide. Duraan hafuura baafachuunuu na rakkisaa ture. Eegaa kanaan booda jijjiiramuuf anarraa eegala. Ani nan dhiisa. Ammas dhiiseera. Karaa mandara mana dhugaatii dhiisii ijaanuu arguu hin barbaadu. Ani hin taasisu gama kootiin baga ayyaana Arafaa geessan. Arafaa baale ashugayti gati. Dantaari keenya boljannatatti darbaa. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa amma immoo nama godina Harargee Bahaarraa dhufe tokko waliin immoo argamna. Inni barsiisaadha jedhanii egaa barsiisaan kun araadaan qabamee sanaan booda as galee mee walaa barru. Barsiisaa Kadir Joora. Akkamittiin as galuu dandeesse laata? Asii amma dura dhageettiin dhagee osoo barsiisuutis yaa Osmaan dhagootiin wanti kun natti sharafnaan akkasii qabanii na fidan obboleeyyan kiyya. Araadni kun dhiibbaa maal sirraan ga'eera? Araada amma fakkeenyaaf yaani wanti namatti qisha waan tokko himuu fadhu. Jimaan qoftiin araada hin jaamu. Jimaan kun waa hedduu baadhatee deema. Jimaa qamaata ashiisha fudhataa dhugaatii irra ijaamtaa kun walumaanuu siin kuteeti gara biroo si kuchisa jechuudha. Waan kana mo'achuuf dirqama yaa'u. Jeetitiin hojii barsiisummaa kan inni jirullee dhiise. Maraatummaa dhugaa saniin taa'ee warra irratti ogguun kufu hojii bitaanii qabachuu eegalee ni dhiise isaan na dura warri as jaroota as beeku jira ofirraa akka taqiyya akkasii isaan akka qabanii na fidan. Maal barsiiftaa yaati? Achi ogaartii gadaa kana elementariidha. Elementarii sadarkaa tokkoffaa barsiifta. Sadarkaa tokkoffaaf jiddugala. Achiin ifte sirumaa hojjechuun dadhabee jechuudha. Galeen taa'e. Amma ergaa as dhufte baay'ee fooyyefteetta kan kana dura. Sammuun kee kana dura akkam? Nagaa ta'e sammuun kiyya kana dura kashalabummaa waa tokko walitti kana waan tokko walitti dhiyee waan tokko godhuu hin danda'u. Kashalabummaa sana amma mo'adde yaa tasgabbii tokko irraan jira. Naayimaan asitti maal isin gochaa turte laata? Naayimaan yaa akkuma haadha abbaatti waa hunda yoo badii hojjennee si gorsiiti yaa
ada abbaa dhagat jeen mushi asmaa nyaanni asmaa dhuna asuma dhiqanna asuma wanni fadhi hundi guutuudha. Mi'a tamma baatee maal yaadde? Ogguna siibee yookaan hojii baruu barsiisuu irratti hin deebi'a yookaan immoo karoora warri naaf qabee jira isaanii irratti hin bobbaayeeti yaadde. Rorroof miidhamni sin lafuu jireenyi hin rafuu dinni qarriffaan qabadhaa takka qabnanii daddaaquun hin jiru gadhaabattanii. Namni rabbiin qabu yoom abdii kutaa hinuu qormaatamnaan daran jabaataa amaaman. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa turmaata keenya kanarraa waa guddaa akka barattan akkasumas immoo akka bohaartan abdii guddaa qabna. Egaa amma gara dhumaatti adeemaa jirra. Dhumarrattis egaa hundeessituu dhaabbata kanaa kan taate Neemaa Muzayyiin faana turmaata taasifna. Gara fuula duraatti maal yaadde akkasumas immoo dhaabbata kana babal'isuudhaafis maal yaadde kan jedhu waa gabaabaa ishii faana turmaata taasifna. Neemaa እንደገና ተገናኝተናል። በዓል እንዴት ይመስላል ዛሬ? በዓል እንግዲህ እንደምታዩት ሞቅ ደመቅ ብሎ ነው ያለፈው። ከልጆቻችን ጋር ተደስተን ነው ያሳለፍነው። እንግዲህ አመት አላህ ያድርሰን። አያና ኩማ አርጊተን ቢፋው አንከበጃጅራ ኢጆሌ ኬኛ ወሊን ገመቹን ደበርሲኔ allaan waggaa waggaan nu haa ga'u akkuma argitan araanni miidhaa kan jiru dhaloota dargaggeessa biyya dhaaluu danda'an humna nama baratee nu jalaa fudhachaa jira. Nuyis xiyyeeffannaan keenya dargaggoota hanga ammaattis dargaggoonni 700 ol dandamatanii ba'aniiru. Isaan kana keessaa baay'een kanneen baratanidha. Hanga barsiisota yuunivarsiitii, dooktaroota, abbootii murtii, gaazexeessitoonni, narsoonni, namootni siyaasaa nu bira galanii ba'aniiru. Dhimmi kun hawaasaanis ta'ee mootummaan xiyyeeffannaan hin kennamneefi garuummoo biyya balleessaa kan jiru dhaloota miidhaa kan jirudha. Hubannaan dhimma kanaa hawaasa qaamolee mootummaarraa otoo eegalee dargaggoota nu dhabsiisa waan ta'eef sirriitti otoo irratti hojjetame daa'imni sadarkaa gadiirra jiran gara araadaatti akka hin galle miidhaa araadni qabu irratti otoo barsiifamees gaariidha. Akka dhaabbata hin malakkatan yaalitti nuyi ga'ee keenya ba'aa jirra. Kun garuu ga'aa miti. Yoo waliin hojjennedha jijjiirama fiduu kan dandeenyu. Asitti baay'inaan kan arginu dargaggoota dhiiradha. Garuu ani bakka waan hin qabneef shamarran simachaa hin jiru. Shamarran baay'ee dhabaa jirra. Ani bakka shamarranii fi dhiiraa wal fakkaataa waan hin taaneef simachaa hin jirru. Kana booda isaaniin simachuun dirqama kooti. Kanaaf qaamni na ilaallata jedhu osoo nu gargaartanii nu maddii dhaabbattanii nuti bakka meeshaa humna hin qabnu qaamni barate nu gargaaraa hin jiru. Deeggarsi maallaqaa qofti gahaa waan hin taaneef hamileenis isinii jirra yoo jettan nutti tola. Araadni waan hin fayyannedha. Dargaggoonni biyya fayyaduu danda'an sababa araadaan sammuu isaanii dhabaa waan jiraniif qaamni dhimmi ilaallatu otoo xiyyeeffannaa itti kenne ተለውጦ ሀገርን መርዳት የሚችሉ ልጆች በሶስት ምክንያት አእምሯቸውን እያጡ ነው ያሉትና የሚመለከተው አካል በደንብ ትኩረት ቢሰጠው እንኳን ለአረፋ በዓል በሰላም አደረሳችሁ። አመት አላህ በሰላም ያደርሰን። ኑ ጎብኙን። እናመሰግናለን። Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa turmaanni dhaabbata tola ooltummaa keessaayyuu namoota araada irratti bobba'an araada keessaa akka isaan ba'an egaa deeggarsa garaagaraa taasisuu waliin turmaanni taasifne kana fakkaata. Egaa dhaabbata kana karaa hundaanuu namni karaa waan danda'uun deeggaruu qaba jenna. Egaa qophii kanas kanumaan goolamne irraa waan waliin turtaniif guddaa isin galateeffannaa. Qopheessuudhaan Mulugeetaa Tarrafaatiif horaa bulaa. Mee har'as deemaa argii bareechisa gamanas gamaa lachuu waliin qabaanii danda'ama hunda galeessummaa bar islaamummaan deemaa obboleewwan mee ammas deemaa mee gochaan mul'isaa diinii islaamaa hojiin agarsiisaa haqaaf haqummaa hiika walqixxummaa kan bilisummaa fuuldurat ka'aa deemnu ifadini Kenya fitagesinu dukana ballesuuf hakanuti min dandari Kenya bojannatati fuuldurat kaademnu ifadini Kenya fitagesinu dukana ballesuuf hakanuti min dandari Kenya